warahmatullahi wabarakaatuhu jechaa insha Allah. Egaa silaa'u dhaabbata sagantaa gorsi insha Allah moo du'aa'ii jettan sila du'aa'iin godhamu gorsan gorsaa sa'aatiin achi deemeera sa'aatiin maanguddoo koo as biran kuttu yoo kiyyaa isinis jarjara qabdan. Insha Allah warri wal fuutanii fuudha gammachuu, fuudha rizqii, fuudha akkuma imaana keessa guuttattanitti ulaalee rizqii hunda guuttattan isinii haa taatu. Warra hin fuudhnillee Rabbi nu haa fuusisu. Akkasumatti garteetiin warra fuudhes umurii Rabbi haa dheeressu, waliin haa bulchu, jireenya gaarii keessa Rabbi haa kaayu. Asittillee hayaatan xayyibaa, akhiraattillee jannatul firdaus Rabbi nu haa godhu jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Daqiiqaa 5 isinii kennee bara ustaazi. Haa ta'u gabaabsitanii jirtanii kallattumaan gara bunaa fi shaayii sa'aatii 6 keessaa kana dhugdanii beektu laata ijoollee? Barattuu xaalibatul ilmi. Barattuu markaza kanaa kan taate dhufeetiin jira. Sagantaan kiyya akkana hin baane jetti. Barattuu xaalibatul ilmii wajjin turtii bareedaan isiniif hawwa. Faltatafaddali mashkuuratan wa ma'juura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu akbar. Ayyee مبروك ألف ألف مبروك، بارك الله لكما وبارك عليكما جمع بينكما في الخير. مسرون كينا بقبيا جتني سنين جتشا. Allahu akbar. Bismillah jedhee dubbii koo jal Bismillah jedhee jalqaba maqaa Rabbii. Ustaazii sagaleen kee ni jiraan shooqallee na darbaa. Allahu akbar. Ee ni jira akka ajaa'ibaa jira. Bismillah jedhee jalqaba maqaa Bismillah jedhee Bismillah ayyee Bismillah jedhee maqaa Rabbii guddaa galanni keetumaa yaa abbaa waa hundaa lakkaahameen dhumuu ni'iman kee gurguddaa ati harkaa qabdaa taligaa waa hundaa ati harkaa Allahu qabdaa akbar. taligaa waa hundaa. لك الحمد ربي أحد الأحدا أنت نعم المولى موتي أرجا هندا أنت نعم المولى موتي أرجا هندا. ثم الصلاة والسلام على نبي الهدى بريدا أخلاقا الرجال كالكي نبي المختار الردنجلاسي رحمة الكباري الرها زراتو نجن رحماني كان حين كم ندوما irra haa jiraatu nageenyi rahmaanii kan hin qabne dhumaa. Sallallahu Allahu akbar. Assalaamu alaikum warahmatullahi keessummoonni hundi baga nagahaan dhuftanii hundumti keessanii ahlan wa sahlan jennee keessummaa rahmaanii nyaadhaatii nuuf dhugaa jira hundumtiini nyaadhaatii nuuf dhugaa jira hundumtiini. Allahu akbar. Yaa warra markazaa an haa dhufu jennee yaa warra markazaa an haa dhufu jennee yaa ahlil qur'aanii baga nagahaan dhuftanii ustaazota keenyaa baga nagahaan dhuftanii warroonni kalafaa urraashiduunaatis hundi ilmaan keessanii isin simatanii hunduu ol ka'anii isin simatanii hunduu ol ka'anii tafaddaluu jennee yaa ahlil qur'aanii marka تفضلوا جنة يا أهل القرآن أمير مركزاتس أهلا بكم جنة أمير مركزاتس أهلا بكم جنة dhufaatii keessanitti hedduu gammanneerra hunduu ol kakaanee isin simanneerra hunduu ol kakaanee isin simanneerra. Allahu Kan dhabamen akbar. jiru nyaadhaatii nuuf dhugaa kan dhabamen jiru nyaadhaatii nuuf dhugaa hunduu qophaa'eera. Nyaadhaatii nuuf dhugaa hunduu qophaa'eera keessummoonni hadaraa hunduu qophaa'eera keessummoonni hadaraa kolfaatii taphadhaa bohaartiinis jira yaa warra jaalalaa isin simanneerraa keessummoota maraa yaa warra jaalalaa isin simanneerraa keessummoota maraa. Allahu akbar. Ahlan bikum jennee nooruu an haa dhufuu kararraa dabsinee qorettii fi gufuu silaa namni rabbii dogongoreen kufuu diinni keessan martii caccabee haa kufuu galanni keessanii jaynata maraafuu galanni keessanii jaynata maraafuu yaa warra argamtanii dhuftan guyyaa har'aa galata argadhaa rabbii guddaa biraa galata argadhaa rabbii guddaa biraa. Yaa warra gamtaa Urwatul Wusqaa akkasumas keessummoonni kan dhuftan iddoo adda addaa irraa welcome isiniin jenne wama hundaa duraa welcome isiniin jenne wama hundaa duraa baga nagahaan dhuftanii teessuma baga nagahaan dhuftanii teessoo baga nagahaan dhuftanii teessoo milkii har'aa kan namuu hin arganne carraa akka har'aa umrii dhedheeradhaa bubbulaa nuuf turaa umrii dhedheeradhaa bubbulaa nuuf turaa bobba'aa nuuf galaa goblaa maleeykarraa qubsuma argadhaa firdos jaynatirraa isin haa tikfatu gooftaan rabbal aalaan isin haa tikfatu gooftaan rabbal aalaan. Allahu akbar. Keessummoonni keenya kan har'aa urjiidhaan keessummoonni keenya kan har'aa urjiidhaan Urwatu Wusqaatii barii sheekotaa folomaa'ii kan hin beeynes barii sheekotaa folomaa'ii kan hin beeynes barii baguma nuuf dhuftanii hin baanu gargarii baguma nuuf dhuftanii hin baanu gargarii. Allahu akbar. Wa'tasimuu jechuun qur'aanarraa barii harka wal qabadhaa nuun jedha jabbaarii walaa tafarraquu hin baanu gargarii qur'aana walaa tafarraquu hin baanu gargarii faaruun keeti rabbii anta rabbal bahrii ka walin nuuf fiddee nama kana harii kan walin nuuf fiddee namoota kan harii. Allahu akbar. Aboo facaasaa irratti hey mucaa sagalee cite aboo please billah alaikum. Addaan bahuun keenya mee maal bu'aan isaa faayidaa hin qabu faayidaa hin qabu nama kasaarsisaa wal faayidaa hin qabu nama kasaarsisaa wal qabadhaa jechuu rabbitu nu dhaame wal qabadhaa jechuu rabbitu dubbate dhaamsa jajjabeessee nu hunda dhaammate dhaamsa jajjabeessee nu hunda dhaammate addaan bahuu keenya addaan hin baanu addaan hin bayinaa kan inni dhaammate lakkisuu hin qabnu tasumaa yoo taate lakkisuu hin qabnu tasumaa yoo taate. Allahu akbar. Mee maaltu nurra mee yoo tokko taane maaltu nurraa bada mee yoo tokko taane maaltu nurraa bada mee yoo tokko taane maaltu nurraa bada. Ustaazi irratti inni solalolleen dheeraadha. Jazaakallahu khayran yeroo biraatiif isinin affeera. Hundumti keessanuyyuu jajjabaadha. Waa'ee ol qabannuudha dhaamsu keessaa qabdi. Asumaan immootiyyuu muusirroota keenya yeroo carraa argadhe carraa eebba isaaniitiin ittiin deebi'a. Baarakallaahu fiikum waan na dhageeffattaniif hedduu galatoomaa isiniin jedha. Jazaakallahu khayran qophiilee afaan wajjin itti fufaa isiniin jedha inshaallah. Baarakallaahu fiiki. Barattuu markaza kanaa barattuu taalibatul ilmi rabbi sirraa jaallatu galatoomi siin jenna. Walaloo bareedaadha. Sa'aatiin gaa achi nurraa deemnaan xiqqoo nurraa gaggabaabsitee hangummaan kunuu bareedaadha gayaadha siin jenna inshaallah. Sagantaalee biraa hedduudha qabna. Mee warri mirqaana qabdan ol babbaata taati. Warri xiqqoo dargaggummaa fi dardarummaan sinii jirtu waa nutti faffacaasaati akkana laal kunoo. Nasiidaallee ittiin isinii banaati. Achi boodaan barattuu jabduu takkaan isinii affeera. Warri hirribni isin qabe immoo gama jalaa hara jalaa raftanii qur'aana qabu. Nyaataaf sinirra kutannaan ammaa. Ayyaa.